بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الإخوة والأخوات، كبجمتوتا أبولي أبوليتي، إن شاء الله في دي ربيتين أكاتا صلاة سري يوكين أكاتا صلاة نبيك عليه الصلاة والسلام اتصالاة بفا حال سلباتين يوكان أكنما هو بتموف gabaabseetiniin isiniif dhiheessuuf yaalii godha. Akkuma beekamu hadiisa keessatti nabiyicharra alayhi salaatu wassalaam kan odeeffame buniya al-islaamu alaa khams, islaamummaan waa shan irratti ijaaramtee jedhan. Salaanni utubaa islaamaa irraa isa lammaffaa irratti argamti. Salaanni akkuma beekamu yoo akkaataa nabiyichi alayhi salaatu wassalaam jedhaniin hin salaatin, akkaataa barbaadamutti hin salaatin, qeebalamtiin argamtu hin argattu. Guyyaa qiyaamas jalqaba gabrichi waan irraa gaafatamu salaata kana. Yoo salaanni kun tole dalagaaleen biroo hin tolaaf jechuu, fudhatama irraa qaba jechuu. Yoo salaanni kun garuu fudhatama hin qabaatin dalagaan biroo fudhatama hin qabu jechuu. Inshaa Allah akkuma nabiyichi alayhi salaatu wassalaam hadiisa keessatti salluu kamaa ra'aytumuuni usallii, akkaataan salaatu na argitanitti salaataa jedhan nabiyichi alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf akkaataa isaan salaatanii yookaan akkasuma sahaabota ofii barsiisanitti salaatutu nurraa eegamaa jechuudha. Namni salaata barbaadu tokko jalqaba irratti niyyaa godha yookaan ammoo ni yaada. Keessa isaatiin qalbii isaatiin ni yaada. Kunis maali? Salaata san salaatuu isaa yaada jechuudha. Arraba isaatiin hin haasa'u. Namni tokko masjida wanni dhufuuf yookaan iddoo salaata wanni dhufuuf salaataaf waan ta'eef qalbii isaatiin yookaan onnee isaatiin yoo ka yaadu taate kanumatu isaaf gaha jechuudha. San dura qulqullummaa waan barbaachisu dhiqannaa qaamaa irraa ta'inna uffata qulqulluu akkasuma iddoon itti salaatu qulqulluu ta'uu isarraa eegama. Akkasuma ammootu suturaa yookaan ammootu akka namni isa fuuldura hin tarree fuulduree ofii waa kaahuutu isarraa eegama. Kanas ammootu ciqilee sadii yookaan ammootu waan salaataaf waan sujuudaaf isaaf gahu laaluudhaan bifa saniin of fuulduree kaa'ata. Ergasii salaata yeroo salaatuu barbaadu san gara qiblaatitti garagala. Qiblaan kallattii gara Ka'baa yookaan gara Makkaa gara Masjidil Haraam fuula isaa garagalchee dhaabata jechuudha. Eega niyyatee booda Allahu Akbar jechuun harka isaa ol fuudha gara salaataa seena jechuudha. Kanas yeroo harka isaa ol fuudhu sirrii gateettii isaa kanaatiin ol fuudhuu danda'a. Akkasuma ammootu sirrii gurra isaatiin bifa kanaan ol fuudhuu danda'a. Yoo barbaade akkana godha, yoo barbaade ammoo sirrii gurra isaa kanaatiin ol fuudha jechuudha. Allahu Akbar eega jedhee booda harka isaa fuudhee asirra kaa'ata, qoma isaatirra kaa'ata. Bitaa jala kaa'uudhaan mirga gubbaa oolchuun bifa kanaan qabachuu danda'a. Yoo barbaade ammoo bifa kanaan qabachuu danda'a. Yoo barbaade ammoo bifa kanalleen qabachuu danda'a jechuudha. Garuu irra filatamaan akkana osoo ta'e irra baay'ee filatamaadha. Eega akkatti harka isaa qabatee booda salaata keessa seene jechuudha. Takbiiratul ihraamin yookaan salaata seene jechuudha. Amma booda haga salaama baafatutti salaata keessatti wanni hojjetuun dhorgame hundi irratti dhorgama jechuudha. Ergasii du'aayii istiftaahaa yookaan ammootu kadhaa salaata ittiin banu, du'aayii salaata ittiin banatu kadhata jechuudha. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. يوكان كان بيرولي كان نبي شر عليه الصلاة والسلام نو أودي فمن جتشو دنده جتشو. بيفا كانان صلاة دعائي استفتاحها يوكان دعائي التين صلاة بنن جتشو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم جتشون أكسما بسم الله الرحمن الرحيم إيجا جد إبودا الحمد لله رب العالمين جتشون فاتحة قرأ فاتحة قرأ إبودا آمين جد إيه إرجسي أموتو suurawwan gaggabaabaa yookaan aayata waan rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qur'aana irraa isaa laaffisee qara'a. Ergasii harka isaa ol kaasuun akkuma reef jalqaba irratti godhe san yoo barbaade sirrii gateettii isaatiin yookaan ammoo sirrii gurra isaatiin harka isaa ol qabuun Allahu Akbar jechuun rukuu'a bu'a. Dugda isaatiin gadi jedha akkasuma harka isaatiin ammoo jilba qabata. Kanas yeroo rukuu'a bu'u dugdi isaatiif akkasuma mataan isallee sirriitti wal qixxaawutu isarraa eegama. Akkasuma bobaan isallee sirriitti addaan banamuu qaba. Harka isaatiin ammootu qubbiin isaa babal'isuun jilba irra kaa'ata. Yeroo kana subhaana rabbi al-aziim jechuun rabbii isaa guddisa. Subhaana rabbi al-aziim yeroo takka jechuu danda'a. Akkasuma ammootu yoo barbaade yeroo sadi jechuu danda'a. Yeroo rukuu'a bu'u kana ija isaatiin iddoo sujuudaa laaluu isarraa eegama. Bifa kanaan eega rukuu'a bu'ee booda achii rukuu'a irraa ol deebi'ee dhaabata. Kanas harka isaa ol fuudhuun akkuma reef jalqaba irratti ilaalle Sirri gateetti isaatiin ol fuudhee sami'a Allahu liman hamida jedhee harka isaa deebisee qabata. Yoo nama duuban salaatu yookaan imaamni isa fuuldura jiru ta'e, fakkeenyaaf masjida keessatti yoo ka salaatu taate, imaamtichi sami'a Allahu liman hamida yoo jedhe, inni rabbanaa walakal hamd jedha jechuu. Yoo adda jiraate ammootu sami'a Allahu liman hamida rabbanaa walakal hamd jechuu danda'a. Akkasuma kadhaa biroollee itti dabaluu danda'a. Deebisee harka isaa eega qabatee booda, sirriitti wal qixxaa'ee eega dhaabatee booda, ergasii Allahu akbar jechuun gara sujuudaa deema. Sujuuda godha jechuu. Kanas ammootu adda ufiitiin, kallacha ufiitiin lafa tuqa, akkasuma funyaan ufiitiin jechuu. Yeroo sujuuda godhu kana qaama torban nabiyichi alayhi salaatu wassalaam nu himan saniin godhuu qaba. Humna isaa torbaniin sujuuda godha. Innis tokkoffaan adda yookaan kallachaa fi funyaan, kun tokko jedhama. Inni lammaffaa harka mirgaa ganaa isaa kana lafa akkatti kaa'ata. Akkasuma sadaffaan harka bitaa isaa kana bifa kanaan lafa kaa'ata. Akkasuma jilba mirgaa isaa, akkasuma jilba bitaa isaa, akkasuma jahaffaan quba mirgaa isaa ka miilaa, akkasuma quba miilaa ka bitaa isaa lafa tuquun, humna kanniin torbaan lafa tuquu qaba. Yeroo sujuuda godhu kana harka isaallee akkasuma bobaa isaarraa fageessutu isarraa eegama. Harka isaa kana akkuma argaa jirtanitti bal'isuutu isarraa eegama. Yeroo sujuuda eega sujuuda bu'ee booda zikriin inni jedhu subhaana rabbi al'a'laa jechuun, yoo barbaade yeroo tokko, yoo barbaade ammootu yeroo sadi irra deebi'ee subhaana rabbi al'a'laa jechuu danda'a jechuudha. Haala kanaan sujuuda godhe. Ergasii sujuudarraa ol jedhee taa'a. Kanas ammoo miila bitaa isaa jala of jala godhuudhaan, akkasuma miila mirgaa isaa dhaabuudhaan ofirra taa'a. Harka isaa diriirsee qiblatti garagalchuun jilba isaatirra kaa'ata bifuma argaa jirtan kanaan. Allahu akbar jedhee eega sujuudarraa ol jedhee taa'ee booda rabbi gfirlii jedheetiniin du'aa'ii godha. Rabbi gfirlii kana yoo barbaade yeroo tokko yookaan ammootu yeroo sadi. Yeroo sadi jechuun irra filatamaadha. Rabbi gfirlii, rabbi gfirlii, rabbi gfirlii jedha jechuu. Ergasii ammoo Allahu akbar jechuun sujuuda lammataa godha. Sujuuda lammataa bifuma reef jenne saniin, haaluma saniin Allahu akbar jedhee eega sujuuda godhee booda subhaana rabbi al'a'laa isa jedhu yeroo tokko yookaan yoo barbaade yeroo sadi jedha jechuu. Ergasii raka'aa lammataatiif ol ka'ee dhaabata. Allahu akbar jedhuun harka isaa fuudhee qoma isaatirra kaawwata. Bifuma reef raka'aa awwalaatirratti jenne saniin jechuu. Haaluma raka'aa awwalaa saniin faatihaa eega qara'ee booda, ergasii ammootu suuraa yookaan aayawwan gaggabaabaa rabbiin isaa laaffise eega qara'ee booda deebi'ee rukuu'a godha. Rukuu'a bifuma reef, haaluma reef jenne saniin godhee, achirraa rukuu'a irraayis ol jedhee sami Allahu liman hamida eega jedhee booda deebisee sujuudallee godha. Sujuudallee godhee jidduu sujuudaa lamaanillee taa'ee, ergasii sujuuda lammatallee godhee ergasii deebi'ee taa'a. Yeroo deebi'ee taa'u kana quba isaa yookaan miila qubaa isaa kan mirgaa gad dhaabuun, akkasuma miila bitaa of jala godhuun irra taa'a. Yeroo kana teessuma jalqabaa yookaan tashahuda jalqabaa taa'a. Akkaataa teessuma kanaatiin erga taa'ee booda quba isaa ka mul'istuu ol baasuun akkuma argaa jirtan kanatti gara qiblaa qajeelchuun, akkasuma quba ofii laaluudhaan tashahuda qara yookaan attahiyaatuun qara'a. Kanas attahiyaatu lillaahi wassalawaatu waxayyibaatu, assalaamu alayka ayyuha nabiyyu ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله jechuun tashahuda duraa qara'a jechuu. Ergasii yoo salaan inni salaatu salaata raka'aa afurii yookaan salaata raka'aa sadii kan akka maghribaa yoo ka ta'u taate, teessuma isaatirraa ol ka'uun gara raka'aa sadaffaa deema. Kanas teessuma isaatirraa ol jedhu Allahu akbar jechuun harka isaa bifa jalqaba awwala salaata ittiin seeneen gateettii isaatiin yookaan ammootu sirri gurra isaatiin ol kaasuun Allahu akbar eega jedhee booda harka isaa deebisee qoma isaatirra kaawwata. Ergasii faatixaa qara'a. Bifuma reef raka'aa awwalaatiif lammataa laallisaniin Raka'aa sadaffallee salaata. Yoo magriba tahe raka'aa sadaffaa saniin ni xumura jechuu. Yoo ka afuraffaa qabu ka akka salaata zuhurii yookaan asrii yookaan immoo ishaa'ii yoo ka ta'u taate, eega raka'aa afuraffaa bifuma reef jenne saniin xumuree booda sujuuda lamaan godhee, raka'aa afuraffaa irratti geessee sujuuda lammataa irraa ol jedhee taa'ee, kun ammoo tashahuda dhumaa yookaan teessuma isa dhumaa taa'a jechuudha. Quba isaa kan miilaa kan mirgaa gad dhaabuudhaan, akkasuma ammootu miila isaa ka bitaa jala seensisuudhaan lafarra taa'a, akkuma argaa jirtan kanaan. Bifuma kanaan attahiyaatuun qara'a, akkuma jalqaba qara'e sanitti jechuudha. Akkana jechuun: التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ergasii itti aansuun nabiyicharratti عليه الصلاة والسلام salawaata buusa. Kanas: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد jechuun nabiyicharratti عليه الصلاة والسلام salawaata yookaan nagaa buusa. Ergasii itti aansuun du'aa'ii fedhe qara'uu danda'a. Keessattuu ka nabiyicharra عليه الصلاة والسلام nu dhufan, ka akka adaaba qabrii irraa akkasuma ibidda jahannam irraa maganfachuu, Rabbitti maganfachuu: اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال jedheefa Rabbitti maganfata. Akkasuma du'aa'ii fedhe ka Rabbiin سبحانه وتعالى isaa laaffise kadhachuu danda'a. Yeroo du'aa'ii godhu kana yoo barbaade quba isaa kanas sochoosuu ni danda'a. Yeroo kana ija isaatiin quba isaa kana laala, iddoo sujuudaa hin laalu jechuu, quba isaa kana laala. Haaluma kanaan السلام عليكم ورحمة الله jechuun gara mirgaa gara gara, akkasuma السلام عليكم ورحمة الله jechuun gara bitaa gara gala. Bifa kanaan salaata xumuree jedhama. Rabbiin سبحانه وتعالى salaata Rabbiin biratti qeebalamtii fudhatama argattu Rabbiin nu haa godhu. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم بارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.